magala finfinetti baatiwwan salgan darbanitti balaawwan uumamaa fi namtolchee 377 qaqqabu komishiniin bulchiinsa magaalaa finfinnee beeksiseera. Baal'inoo dukanaaf Addisuu Abbabaa. Magaalaa Finfinneetti baatiiwwan saglan darbanii balaawwan uumamaa fi namtolchee 377 qaqqabu komishiniin bulchiinsa magaalaa Finfinnee beekse. Komishinichi komishinii hoggansoodhaa balaa obbo Solomoon Fissaa akka himanitti ji'ootan saglan darbaniin magaalaa Finfinnee balaawwan 377 qaqqabee sababa konkolaataa, ibidda, gamoowwan diigamuu fi lolaa fi sababoota wal fakkaatu himaniiru. Magaalaa Finfinneetti ji'oota saglan darbanii balaa ibiddaan mudateen qabeenyi miiliyoona 700 ol ta'uu manca'uu ibsaniiru. Balaa qaqqabee karaa qindoomina qabuun ittisuu danda'amu qabeenya birrii miiliyoona 5 manca'uu ture qabxii lamaan hambisuun danda'amus ibsaniiru. Balaa qaqqabee kana bara darbee yeroo wal fakkaatu yoo madaalamu lakkoofsi balaa qaqqabee irrachuu ibsuun namoonni du'anii 2 qofa ta'us ibsaniiru.